نگان آیانی واقع ایوسنی فبایی تو که با جموف جالت مود دعوت تو تافیل گیف تو تکینیا اکم طرتن جیچا تلویزیونی مؤرر ادو طربانی رو کناف کندی فنیس نگیسیف نه کارلو سنتی موسان دانیل تصفایی ولدان ور روانگیلا فارو رو موفیم فنی کنسرتی فارفن ناک اپسانی طرانین هارا اون سیگارین کنارگمی توسا دیفمی بیا چاینا که سطی دل دادام بنابه کمات ایتو کوی دو هجی سطی ونگیلا لبو با یک اک ابا کجرو کرسیان بریکنگ نیوز گباس اون متا ادو کنیا کنر آتی اما گربل نیسی ادو تسین چیزی سا ولدان ور روانگیلا افان ارومو فنفنه کنسرتی فارفرنا کو پیسانی ترانین هارا امسی افورا گارین کنرگمی تا اوسا ادفمی فلبانه ردمی سادی هنگان گلو لسا توکو کمالا مافکورا توربا گویا سا گلیف گلگل گلگل برسی سا مچ آفا کل کلو تی نمان تو تسانی سورا فی ججبی سا کان تران ولدان افان ارومو مکانیسوس فنفنه تمورا سا گنتی چار رتی گویا لماف کنسرتی ادا فارفتون نهدونی رت ترگمان کوریندر گگو لچاک او پیسانی تران Kayon konserti kanas ichiti fi humna waq ifanna ke sajru amanton ni kinya akbaran wal jalalli fi tokumman tajajlun farfatto ta fanoro mo giddo tchime kattifufuf abba ken ni chay ni tay ulfinni waq ayo sakkamullatu fi adame kan qoppe fami tawsa qinde sadi ma farfanna wal da fanoro mo finfinne kan tay farfata adamu de ressa nu fi mejra konserti tajajla farfanna kan ratti farfatto ni bebbe kamon ku da tokko chalan kan argaman yemmotaw Turti tajajila sani kan ratti safura tokkumma fi jalala isangi dutti muldacha turen hirmaton isaganticha ebba gudda kufaniru. Waldoti kristiana fanormo finfinne fi nanno shet argamani faada kantati waldana fanormo finfinne gullalleti argamtu sagantole hawato qoppe sufi wajile bal isu wangila ke satti sochi gari rakan jirtu tawsa. Ibsa. Kolejjin macaafu qulqulluu diristaar damee isaa magaalaa awwaasaatti barsiisaa ture yeroo jalqabaatiif barattoota 24 eebbisuusaa ibsame suutumee gasulaa gabaasa qindaa'e akkaataa nuti nuuf dhiyeessiti. Waldaa kiristaanaa hiwoot biraan lakkoofsa tokkoffaatti kan gaggeeffame sirni eebbaa barattoota macaafu qulqulluu kun haala hawwataa ta'een onkoloolis 2017 gaggeeffamaa oliira. Sirna eebbaa kanarratti kan argaman hundeessaaf pirezidaantiin kolleejjii liidistaar kan ta'an lubni dooktar Gammachiis Dastaa barattoota eebbifamaniin ergaa baga geessanii dabarsanii jiru. Haaluma kanaan barattoonni kolleejjii macaaf qulqulluu liidistaar zuwaayii fi hawaasaarraa walitti dhufan 24 kan eebbifaman yommuu ta'u barattoonni kunis barumsa argatan kanaan amanamummaaf dhugaatti tajaajilu akka danda'aniif pirezidaantiin liidistaar lubni dooktar Gammachiis Dastaa adaraatti kennaniiru. Magaalota biyyatti 38 ta'an keessatti dameewwan isaa babal'ifachuun barsiisaa kan jiru kolleejjii macaaf qulqulluu liidistaar sirna eebbaa kan magaalaa hawaasaa kanarratti keessummoota kabajaa geggeessitoota waldaalee amantii ta'an argamaniiru. Eebba barattoota kolleejjii macaaf qulqulluu kanarratti paasterii waldaa hiwoot biraan kan ta'aniif badhaasni kan kenname yommuu ta'u ijaarsa gamoo waldattiin irra jirtu tumsuufis kan kanaan duraa irratti lubni dooktar Gammachiis Dastaa qarshii 200,000 deeggarsa gochuufi isaanii ibsameera. Barattoota qabxii olaanaa galmeessaniif sirni badhaasa taasifamuun barattoonni kunis amanamummaan tajaajiluuf waadaa seenuun sirni eebbichaa golabameera. Naannoo Oromiyaatti abbaan taayitaa geejjiba Oromiyaa dhaabbilee leenjii konkolaachistootaa 99 gamaagamaa turuunsaa ibsame. Galataa ijaaraa akkan taa'utti gabaasa qindaa'e nuuf dhiyeessa. Onkoloolessa 4 hanga onkoloolessa 8 bara 2017 kan gaggeeffamaa ture gamaagamni kun. Guyyoota shaniif magaalaa Adaamaa galma abbaa gadaa taasifamaa kan ture yommuu ta'u abbootii qabeenyaa buufata leenjii konkolaachisaa qamarratti gamaagamni kun gaggeeffamaa turuu isaa itti gaafatamtuu waajjira beeksisaa fi qunnamtii abbaa taayitaa geejjiba Oromiyaa kan taate Addee Natsaannat Alamuu bilbilaan nuuf ibsitee jirti. Kaayyoon gamaagama kanaas jette Addee Natsaannat dhaabbilee leenjii konkolaachistoota konkolaachisaa ga'umsaa fi naamusa gaarii qabu leenjisanii bobbaasuu irratti hanqinni guddaa waan jiruuf lubbuun nama hedduu darbaa jira. Maddi rakkoo kanaa inni guddaan qaamolee leenjii kennaa jira waan ta'eef gamaagama dhaabbilee leenjii konkolaachistoota 99 irra taasifame kanneen keessaa 78 ga'umsa qabaachuu isaanii mirkanaa'e dhaabbileen 19 immoo ga'umsa barbaachisu waan hin qabneef heeyyamni hojiirraa fuudhameera. Akkasumas dhaabbilee leenjii konkolaachistoota ga'umsa addaa beest parfoormar ta'an 12 ammoo waraqaan galataa kennameera. Sirna gamaagamaa kanaa irratti hojii dhabdoonni 350 ta'an argamuun gara fuula duraatti ga'umsaa fi naamusa konkolaachisaa tokkorraa eegamu akka hubatan taasifamaa akka ture Addee Natsaannat Alamuu bilbilaan nuuf ibsitee jirti. Duuti nama kamillee akka tasaa ta'uun fuula waaqayyoo irratti ulfaataa waan ta'eef konkolaachistoonni adaraan kun isinitti kennamee waaqayyoo sodaachuudhaan ga'umsaa fi naamusa keessan fooyyessuun uummata akka tajaajiltan maqaa dhaabbata televizyiinii mo'atiin isin gaafanna.
Ummati Oromo torban darbe onkololessa tokko kuma lamaaf kudha torba magaalaa Bishooftuu ayyaana Irreechaa irratti hirmaatee ture. Oromoota Somaalee Itoophiyaarraa buqqaaniif deeggarsa qarshii 4,429 ol gumaachuusaa addeeffame. Milkeessaa Takkalee gabaasa qindaa'ee nuuf dhiyeessa. Aadaa saba garaa garaa keessatti ayyaanotni bebbeekamoon sadarkaa olaanaatti kabajaman kan jiran yommuu ta'u, uummata Ameerikaa biratti guyyaan galateeffannaa Thanks Giving akkasumas aadaa saba Israa'el keessatti immoo bitootessa 30 hanga eebila 7tti kan kabajamu ayyaanni maxinoo bifa adda addaatiin ni kabajama. Haaluma wal fakkaatuun waqtii birraa wal keessa ji'a fulbaanaa kan kabajamu ayyaana Irreechaa kanarratti uummati Oromoo miiliyoonaan lakkaa'aman hora harsadee magaalaa Bishooftuutti wal ga'anii waaqa uumaa isaanii galateeffachaa turaniiru. Sirna ayyaanaa kanarrattis lammiilee Oromoo qe'ee fi qabeenya isaaniirraa naannoo daangaa Somaaliitii buqqaaniif ijoolleedha hanga ga'eessotaatti deeggarsa qarshii taasisaniiru. Qarshiin gargaarsa namoota kanaaf guyyaa kana walitti qabamees hanga ammaatti kan ifatee birrii 4,429 ta'uusaa itti gaafatamaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Addisuu Araggaa bilbilaan nuuf ibsanii jiru. Bifuma kana fakkaatuun fulbaana 30,2017 artistootni fi atleetotni Oromiyaa galma giddugala aadaa Oromootti wal ga'uun namoota qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaaniif deeggarsa qarshii dhuunfaa dhuunfaatiin taasisaniin birrii 5,000,000 ol gumaachaniiru. Gara fuulduraattis deeggarsa barbaachisu gochuuf qophii ta'uu isaanii waldaan artistootaa fi atleetota Oromiyaa ibsanii jiru. Kabajamuu abbaan gadaa aagaa xiinxanoo onkoloolessa 6,2017 buufata televizyiinii mo'aa daawwatanii. Sirna gadaa bulchiinsa Oromoo keessatti waggaa 8 geggeessummaarra kan turan kabajamuu abbaan gadaa aagaa xiinxanoo buufata televizyiinii mo'aa daawwachuun dhimmootii aadaa fi amantii seenaa bulchiinsa sirna gadaa irratti maree bal'aa hundeessaa televizyiinii mo'aa luba Dr. Gammachiis Dastaa waliin taasisaniiru. Jaallatamuu abbaan gadaa aagaa xiinxanoo nama wangeelatti amananii fi geggeessaa waldaa kiristiyaanaa ta'uun godina Bulee Horaatti tajaajilaa akka turanis ibsaniiru. Daawwannaa fi turtii maree isaanii istiidiyoo televizyiinii mo'aa keessatti taasisan kanas eebbaan jalqabuun saba keenya fagoof dhiyoo jiraniifis kadhachuun eebbisaniiru. Ilma eebbis, bara eebbis, mana eebbis, jaarsa eebbis, jaartii eebbis, sa'a nama eebbis, ilmaan dhala eebbis. Kabajamuuf jaallatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan kun magaalaa Finfinnee irraa kan isiniif darbu televizyiinii mo'aarraa oduu torbaniiti. Amma gara oduu biyyaalaaf qindeeffanneetti isin dabarsa. Biyya Chaayinaa keessatti daldalaan bunaa beekamaa ta'e tokko iddoo hojii isaatti wangeelaan lubbuu baay'ee qaqqabaa akka jiru Kiristiyaan Breaking News gabaaseera. Fulbaana 22,2017 gabaasa kana kan maxxanse Kiristiyaan Breaking News. Chaayinaa magaalaa Beejing keessatti waa'ee saayikiloota miidhagina magaalatti adda godhanii ibsee jira. Wei Hain magaalaa Beejing keessa kan jiraatu umurii isaa waggaa 19 irraa eegalee daldala bunaa eegalee ture. Fedhii fi jaalala dhandhama bunaarraa isa qabeen gara hojii kanaatti kan dhufe Wei waa'ee bunaa gadi fageenyaan erga baratee booddee bifa adda ta'een mana bunaa ofii isaatii banachuun magaalaa Beejing keessatti hojii eegaleera. Garuu akka inni yaade ta'uu fi gaafa didu abdii kutachuudhaan dhiphina keessa gale. Haala akkasii keessa utuu jiru nama kiristiyaana waa'ee Yesuus Kiristoos beeku waliin wal arguun jaalala Yesuus Kiristoos isaaf qabu dhandhamachuun akka fayyisaa lubbuu isaatti fudhate. Hojii daldala bunaa kana keessattis akka isa milkeessuuf Yesuus Kiristoosiin kadhachuun ergasiis yeroo gabaabaa keessatti daldalli isaa saffisaan guddachuu eegale. Waggaa 10 booddee waan dinqisiisaa Yesuus Kiristoos daldala isaa keessatti hojjete kanatti gammaduun seenaan isaas maamiltootaaf qooduu eegale. Iccitiin milkoomina isaa dandeettii isaa osoo hin taane waan Waaqayyo isaaf hojjete akkasis maamiltoota isaaf himaa jira. Guyyaa jimaataa yeroo hundumaa maamiltoota isaa fayyadamuu dhufanitti wangeela lallaba. Dargaggoonni baay'een mul'ata isaanii dhugoomsuuf gara magaalaa Beejing yaa'aa jiran kanaaf wangeelli waan barbaachisuuf mana daldala bunaa baay'ee Beejing keessatti banuuf wayii karoorfate akka jiru Kiristiyaan Breaking News addeesseera. Christian friend and shared his frustration and concerns after a long talk. Namoota tibbana darbe Ameerikaa galma konsertii muuziqaa Las Vegas jiru keessatti balaan isaan mudateef akka kadhatamu Kiristiyaan Breaking News gabaaseera. Milkeessaa Takkalee akka ittanutti nuuf dhiyeessa gabaasa. Galma konsertii muuziqaa Mandalay Bay Casino Las Vegas jiru keessatti yoo xiqqaate namoonni 58 ajjeefamuun 500 kan ta'an immoo madaa'uu isaanii gabaasni Kiristiyaan Breaking News addeesseera. Rakkoon kunis kan inni mudachuu danda'e hidhataa qawwee tokkichi gamoo irraa dhukaasaa kan tureen akka ta'e Kiristiyaan Breaking News nuuf ifoomsee jira. Namoota ajjeefaman kana keessaa muuziqeessitootni bebbeekamoon Country Music Stars umuriin raagan keessatti kan argaman yommuu ta'u kanneen lubbuudhaan balaa kanarraa hafanii yaalamaa jiraniif akka kadhatamu labsiin kadhannaa
labsamee jira jaarsan aaldiyaan galma konsertii sana keessa kam ture yaada breaking newsiif laateen nuyi ofii keenyaa fayyaa yoo baaneyyuu namoonni baay'een konsertii sana keessa turan 500 ol ta'an du'aa fi jireenya gidduu waan jiraniif waaqayyoon isa fayyisaa dhugaa ta'e nuuf kadhadhaa jechuun miidiyaa hawaasaa irratti maxxansee jira Hojjetaa wangeelaa Pat Robertson Donald Trump waliin haasaa taasisaniin immoo sababiin ajjechaa Las Vegasitti ta'e ulfina waaqayyoo fi kabaja macaafa qulqulluu waan badeef akka ta'e dubbataniiru. Wacaa fi jeequmsi daandiiwwan magaalattii irratti dubartootnii fi dhiironni naamusa hin qabne dhageessisan safuu balleesseera. Akkasumas kilaboonni muuziqaa 700 ol ta'an miidiyaaleen kiristiyaanaa baay'een mul'ati waaqayyoo kan keessa jiru mitis jedhaniiru. Robertson yeroo darbees yaada kennaniin obomboleettiin bara 2010 naannoo Katriinaa qaqqabee ture dheekkamsa sababa ulfa baasuutiin yommuu ta'u sochiin lafaa haayit mudatee ture ammoo sababa waliigaltee hafuura hamaa fi shaakala hojii seexanaatiin akka dhufe Robertson addeessu isaanii Kiristiyaan Tudeez addeessee jira. Magaalaan Las Vegas haleellaa hidhataa tokkichaa kanaan wareerte kanaaf akka kadhattan amantoota addunyaa irra jiraniif dhaamsa keenya dabarsina. Waldaan Kaatolikii Awustiraaliyaa dhimma maatii fi gaa'ila isa jalqabaa waaqayyoo dhaabe iddootti eeguu fi kunuunsuuf ji'a onkoloolessaa kana guutu tsoomaaf kadhataan dabarsaa akka jiran Kiristiyaan Poost ibse. Magarsaa Baqqalee gabaasa qindaa'ee nuuf dhiyeessa. Ibsi Kiristiyaan Poost fulbaana 29/2017 baasee akka ibsutti kaayyoon ji'a kadhannaa kanaa akka qajeelfama dubbii waaqayyootti gaa'illi jalqabaa fi maatiin hin jirreef isa diigamee fi hadhaa'e jireenya gaa'ilaa deebisnee haaressuuf kadhannaa labsameedha jechuun waldaan Kaatolikii Awustiraaliyaatti gorsaan dhimma gaa'ilaa kan ta'an Bishop Mikaayil Kennedii dubbataniiru. Warwick Marsh qindeessaan ji'a kadhannaa kanaa kan ta'anii akka jedhanitti sagantaan soomaaf kadhataa kun akka guutummaa biyya Awustiraaliyaatti kan ta'aa jiru yommuu ta'u mata duree adda addaa irrattis ni kadhatama. Hiikni gaa'ilaa macaafa qulqulluu irra jiru akka hin jijjiiramne dhugaan akka mul'atu afurri qalbii diddiirrannaa waldaa kiristaanaa irratti akka dhangala'uu fi dammaqanii haaromsa addaa biyyattii irratti akka ta'uuf mata duree kabiroo hedduu irratti kadhachaa jiru. Waldoonni kiristaanaa addunyaarra jiranis gaa'illi dhugaan dhiiraaf dubartii gidduutti waaqayyoo dhaabe akka hin diigamne kakuun gaa'ilaa akka hin cabneef maatiin akka hin facaanee fi nu waliin kadhadhaa jechuun waldaa Kaatolikii Awustiraaliyaa dhaamsa dabarsuu isaanii Kiristiyaan Poost gabaaseera. Mooraawwan yuunivarsiitii keessatti naamusa jireenyaa gaarii ta'e argamsiisuuf Yesuus Kiristoos dhugaa ta'eef qulqulluu ta'e handhuura gochuun murteessaa akka ta'e Kiristiyaan Tuudee ibse. Fulbaana 29/2017 Filiippi WET'n Kiristiyaan Tuudeef akka ibsetti torban muraasa duraa tiwiitarii isaa banuudhaan viidiyoo taateewwan mooraa yuunivarsiitii kiristiyaanotaa calaqqisiisu arguu isaatiif akka baay'ee gaddee fi aare ibsee ture. Jechoonni afaan barattootaa keessaa dhagaamu barreessuufillee akka sayyellaasisetti kan addeesse. Jechi naamusa jedhamu mooraa yuunivarsiitii keessaa badee waan jiruuf hiika yuunivarsiitii isa dhugaa ta'e baruuf yeroo ammaa kana mul'ata haara'umsa qabu mana barumsaa sadarkaa olaanaaf akka barbaachisu WET'n ibsee jira. Akkasumallee beektota yuunivarsiitii adda addaan kan barreeffame kitaaba Restoring the Soul of University jedhamu keerratti kufaatii yuunivarsiitiilee baay'eef waan godhamuu qaban irratti yaadota caqafaman tarreessee jira. Jaarraa 12ffaa fi kan ammaa wal bira qabame yoo ilaalame haalonni jiran kan wal faallessan waan ta'eef jireenyi dhalootaa kan dhiphinaaf manca'ummaan guute akka ta'es ibseera. Yuunivarsiitii kiristiyaanotaa kana gara boca ishee ganamaatti deebisuuf Yesuus Kiristoosiin isa dhugaa ta'e dhaloota akkamii eeffatu barsiisu hafuura kadhannaaf gorsa qorannaa macaafa qulqulluu mooraa yuunivarsiitii keessatti qindeessuun murteessaa akka ta'e Filiippi WET'n Kiristiyaan Tuudeef ibsee jira. Kabajamoof jaallatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya oduu narraaf qindeeffannee kanuma qophiileen TV mo'aa itti fufanii jiru kan oduu isin dhageessaa ture an Daniel Tasfaayeetii. Kanneen Yesuus Kiristoosiin akka fayyisaa lubbuu keessanitti guutanii fudhachuu barbaaddan waldoolee kiristiyaanaa naannoo keessan jirtu quunnamuun akka haasofsiiftan kabajaan isin gaafannaa oduu xumurreerra Daaniil Tasfaayeen ture torban gaarii.